dhumarratti ayyuu moodelistiin keessan jechuudha. Bifa amma argitan kanaanii mucaa bareedaa tokko argatte jechuudha. Basmaa. Ayyuun kun garuu akkamuma bareeddi dhugaa. Yoonaa bareedinni ayyuummoo itti bahaa bula. Dura yeroo Saayidootti heerumte akkas miti waan ta'e sheeppiin ishii minaaminii qalloo tokko turte la waan ta'e uffanni iyyuu irraan bareedu ture. Yaadattu seenaan yaadata viidiyoon ishii jira akka jiru jechuudha. Uffanni illee abadan irraan bareedu dhugaa waaqala. Waan akkamiyyuu uffatte illee irraan bareedu. Amma furdatte ila jakottiin furdatte baqa furdatteetu qaamni ishiillee sheeppiin ishii baay'ee bareedaa ta'e. Ani beeku dura Saayidoo hacuucee mucattee akkas godhe haa ta'u Saayidoo balbalatti cufee akkas godhe haa ta'u Saayidootu azabee haa ta'u yaada Saayidoo barakiinaa dhugdeetti coggaarraan ishii sukkubsateera dhageessanii hamma kana taateetti garuu erga hidhaa hiikattee Saayidoo chaachoo erga jettee as hin furdatte baqa istaayilii dabalte moodelistii na amma kana immoo jechuudha baay'ee tokko bareedduu taate ayyuun jechuudha bifa kanaan uftee jirti jechuudha. Engadda kanallee girgirii ajaa'ibaa kaasaa turte. Saayidaas hin sobdi bara. Ayyuun hin sobdi hin danda'amtu. Sobdee lafa ho'istee dubartoota dadammaskite. Ayyuun beekaa dadammaskite la doosaan ciisanii ka'aa jechuuf jetteetu dubartoota biirran Saayidoo bira dhaqxe malee ayyuun kana booda Saayidootti waan heerumtu iyyuu miti. Saayidoo miti sobdi. Dhugaa waaqa ayyuun hin sobdi. Sa duraayyuu hillikiidha. Onneen ishii argitan miti onneen ishii balaadha ol utaaltee nama reebuudha maal jechuudha onneen ishii balaadha dhiiratti illee oluma utaalte onnee qabdi kana xiiqii qabattee akkamuma gowwomsama akkamuma addabaabeera deemanii na salphisanii jarri kun piraankii jechuun maa jechuudha qubeellaa hoodhu kaawwadha sarpiraayizina akkamuma piraankii ta'attee deemtee hillikii ishii guuttachuuf malee maqaan ishii ayyuun durumayyuu Saayidootti heerumuuf miti. Amma ergi Saayidoo irraa baate immoo beekaa dhuftee jeequu jedhama barkun kun jeequu jedhama dubartoota sana immoo naasisuu fi indee ayyuunis deebi'uuf immoo jedhanii akka isaan hirriba dhabanii qurqurqur jedhanii ta'a. Kana garuu Saayidoon immoo hin jaallatani bara. Saayidoo qallaali hin jaallatu ayyuun garuu sobdeetu dadammaskuuf itti dhaqxe malee ayyuu abadan. Ayyuu ta'a laalaan daa'uun daftee iyyuu hin heerumtu hojii baay'ee qabdi moodelistiidha. Wanta baay'ee hojjette jechuudha ayyuun kanaafiyyuu ayyuun jechuudha mucaa kana faana jechuudha. Mucaa kana faana sirba ajaa'ibaa tokko hojjettee jirti. Artistii keenya nuu ta'a, artii moodelistii keenya nuu ta'a, artii bareedduu keenya nuu ta'a. Egaa waan na'ani viidiyoo kana hojjedhe maaliif seetanii yuutuubii iddoo yuutuubii kana deemtaniitu viidiyoo kana daawwattuuf jechuudha. Baqa beektu mitiire nama jabeessuu kana nama ilaaluu kana beektu mitiire dhaqxanii ilaaltuu viidiyoo kana kan ayyuuti. Maqaa ayyuutiin dhaqxanii ilaaltu. Mucichis mucuma keenya garuu nuun akka yuutuubiitti immoo ayyuu beekna waan ta'eef sirriitti dhaqxanii viidiyoo kana daawwattuu fi baay'ee tokko namatti tola jechuudha viidiyoon isaan hojjetanii. Riimiksii isaan hojjetan namatti tola anyways garuu beekamtii akka isaan argatanii dhaqxanii ilaaltuuf jechuudha. Laayikii gootuu fi sabskiraaybii isin gootuu fi yuutuubiin haaraadha dhaqxanii ilaaltu jechuudha. Warumti ayyuu jaallatan ayyuun goota ayyuun bareedduu koo ayyuun kun akkam namatti tolti warri jettan dhaqaati iddoo waan isaan fayyadutti immoo dhaqaa laala dhaqaati laayikii illee godhaa fi dhugaa ayyuun baay'ee tokko namatti tolti nama mararti akka yoo lolte nama mararti yoo arrabsite nama mararti yoo baqa boosse nama mararti yoo nama reebde mucatti akka kanatti nama marartu an takka argeen beeku dhugaa waaqa iddoo isheen jirtu hin ho'a. yuutuubiitti illee yoo nu deebite yuutuubiin illee nu ho'a. Saayidoo faana gaafa dhuftee hojjettu namatti tola viidiyoon isaanii ilaaluu fi maraattuu wayi mammaraattuu wayi bakka maraannaanis waan hundumtu irraa babbareedu namatti bakka namatti nama waan hundaa irraa bareedu beektu
nama waa hunda irra namatti tolu beektu akkasidha. Ayyuun bakka kennaa mashiitidha. Yoo baxabaxxas yoo iyyites yoo boosses yoo wanta ta'e goggootis huma namatti tolte jechuudha. Kanaafuu mucattii ganaa lafa ol dhufaartu guddachaa jirtu waan ta'eef lafa argitanitti illee sappoortii ishee godhaa dhugaa jajjabeessaa olaa baatu haa guddattu haa mul'attu. Yeroo baay'ee ijoollee Oromoo keenya baay'ee sappoortii wal hin gootanii dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Dhaqaa sappoortii godhaa tiktookii ishee guddisaa fi beeksisa garaagaraa hojjettu mucaa keenyadha. Kanas immoo sirriitti dhaqaa daawwadhaa ol kaasaa fi yuusaa manicha sabskiraayibii godha ijoollee keenya waan ta'aniif isiniin jedha. Kanaafiyyuu ayyuun baay'ee tokko bareedduudha dhugaa dubbachuudhaaf. Saayidootti deemtee heerumuu ishii durumayyuu dogoggoradha. Badasi maalirraa fuuti Saayidoo abbaa ijoollee maaltu gadchee deebisa mucattii gana moodelistii taate nama meeqa faana fiilmii hojjechuu diraamaa hojjechuu kiliippii hojjechuu jirtu kuni maal gooti abbaa ijoollee maal gooti Saayidoo dolloomeera mataansaa moluu ta'e malaaxe. Gaa'ilaa waggaa 10 jiraateera abbaate waggaa 10 tu waggaa 10 jennu waggaan tokko dabalame waggaa 11 ta'e maal abbaa ande asma ayyuna waggaa 20 taate dhugaa dubbachuudhaaf ijoollee dabar ande Saayidoon qixxee nyaateera umurii ishee qixxee ayyuu waggaa 20 taate yaadon jechuun 20 taatu jedhee yaada 18 19 taate jechuun tilmaama kooti akkas taate kanaaf ijoollee xiqqishuudha ganaadha waan ta'eef maaltu namicha baay'ee nyaatee ilaalee bakka hundumaa dhandhamee xuxuxatee tuttufee liqimsee Saayidoon jiraateera bakka jireenya jiraateera barachuun sirees yoo dubbanne amma tokko jiraateera jireenya beeka maaltu ishee duruma odoo goggora ishiiti malee diduu ishiiti malee hillikii ishiiti malee onnee ishiiti malee durayyuu gorsinee turre dhiisii maqaan badiinii birrii kee fudhadhuuti deemii huma rakkoon qabu piraankiidha huma nama wanti sirraa hir'atu tokko hin jiru warra sirraa quncisamullee hin jiru inni ayyuullee gorsaa turre amasumaa miti bishaan darbee waraaban jedhan huma miti amasumaa miti waan ta'eef isa dhufu caala namicha tadhani guyyoonni isa darbamoo isa dhufu caalaa jennaan isa darbe baay'ina isaa beeknaa jedhe isa darbe lakkoofsa isaa beeknaa jedhe isa dhufu garuu hin beeknu waan ta'eef isa dhufu caalaa jedhe. Kanaafuu guyyoonni dhufan baroonni dhufan isa darban waan caalaniif ammas hojii baay'ee jechuu dandeessi. Isiniif illee guyyoonni keessan ganaa dhufan sinii caalu warra darban irra waan isinirra gahe sanarra darbee guyyoonni dhufan immoo guyyoota gaggaarii ta'anii guyyoota caalan ta'anii sinii dhufu waan ta'eef akkatti jiraatama abdiin gara fuula duraa siniin jedha. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaa egaa dhaqaatti viidiyoo ilaalaa fi sabskiraayibii godhaa fi